ashama harka kuni hordoftoota jaallatamtoota YouTube maadii hirnaa arranta nagaa obboleessa fayyakoo nyaata ajaa'ibaatiin godhaan handiktaa gisee duuna dhaabbachuu ture arranta akkuma inni godhuun laala akka inni dalagu beekuun laala jeetiin dhufe kunoo isniinis ni jira akka inni itti dalagu walumaan kan laallu ta'an faana tura maali kunoo Kone luku ikamte wahundanu adabate nadifa kulkulloite tahu jirtu gosti nyata nutiranda na dalam udem nu yone kana gafa tutate habsa aja yes amma uji tenya ega udemna amma jal kama mutaga vida site tudema gar mutaga tidenya asgara gal tudande kuno kunille nambo wa jani mita Uji agar le jira, no diti denya gara ida di sini. Shungkuting di denya te gro egal tu akana ne egal tenya ta habsa ja mukan ye chode. Bisa kana ne egal tan. Era te ego ko pe fate boda distin na kate, ega distin na kate boda amma akka godu demnu walumana agar ro bari yang te gara gara. Kuma kanatti goda. Me Rusni ati godu dem sama. Rusni na godu demu shano wan tina da mejra akana te ega roza ko le fate boda bishan owa ko pe fate itina kate. Ergo ni Rusni te boda kana ka je pe sam boda gara huji te senta. Kuno male hakaba me. Kuni amma timantim kun border rana kat godamu walman ka agar utana timantim nadifan tolche akana barecha gaye mes wala lekan nya tu lori ki san mi ta gaye ye tutate khambiyate nya san gaule ba tu miya nisa akka jaibo ammi ay dirajata wala kana mi aw kana amma sala la dawo daga male kami daga ya bale ha ye game aro nya ga godu hana sima ya ga bishan kuno chukamu akana maya rakon ka budi rakon bishan ekam tingkamne rakon biyon biru bishan kara ko sa tingkamne biye denyate bishan tingkam ba rakon berakara hu datuan de kan jetta halala ni rakon bishani ka biye namanje okay biye henya radu faje to da biye henya ra bishan abai ni jomkan asiti aka hani benya aka idintene titte fayeda bintenya mo rada suite yo ro e botte jinke Wan biji isi rade baca itu biji nama kan sebagai nama itu. Tadi dia nyori nyori biaya bisa kurang mantan, waga kawan orang bisa bangun buat itu. Wah kan aku baca akka biji itu kotari kabdamo, akka ni sekali dah mudah. Iya kotari mata kira kawan lagi kalima mana pokoknya bukan jira, lagi kurang mantan mata ria di. Wan nami ruka bul, yo ayat cuma ni macam ni. Lagi pun. Rakon kamu jechu. Ana akka tim de halka han ke ni romal jechu da jetin beta kamu kayeti gabat chidra akka mo ya do ida sitana jira lanjaba ko adi de jeti yo sana bana rawa di du ada rakon kamu jechu wan nama mi da no ro je da di jechu bukan gana ada mobil gana amma zei kitina kanna kanarratti amantana zeege shunkurta kemme shille bode churo khau tabbas ni bode amma akhawa me jafa kenyatti amantana eno zei kiran tina kachudde garu zei tin biya kenya kali dat kasho ulle ran ke ono singar sise das ne ya me ulle zei kirana akana pune biya kenyatti akana nagama anu tille nata ze galle jera keno orka bolan ya jama biya kana zenu rasa jafa wan biya tenyan addan yo dernu bi se kasi bulle ran tiko dane kana won bulle ran tiko ne tinjira baga gartana kana ya amma shugurti erge shilne bi fakana shilne ko pe fanne bodati erge bi fakana shilne ko pe sine boda amma lukura tiko na nacho lukur tiko na lutan tiko ne ko naji feisetin dike bareche khayade jira lukur akka kaywati yo wau doro di jani ka bietenya ko peso no sontai gutu isi akkana goda icho akkana be fakana ni nyata kaywati gono Nutiyogga kaywati gono habsa goda musanitti akka nyata goti bietenya sanitti akkana ni billi datti ba ujira kuni ammo sani sigafachuu kay bagana kuni ammo nyaata habsa kanatti
kanatti lubbuun bifa kanaan qophoon. Tan bifa kanaan qophooyte kana akkana jettee naqannaa jechuun ammas garagalchii karaa hojii xiyyaa akkana jettee biddee kan ta'a. Namni nyaata kana nyaatan gaa. Warri arguu jiru akka garaan tokko waliin beekaa. Biddee akkana deemta. Akkana biddee naqatta. Egaa ati dura akkana goota. Kanaan booda qabannaa distii ta'e akkas hin gubne akkana godhatteeti. Ibidda jala deefattee akkana goota. Lekkatti garagalchuun beektu hin jaani ijoolleen. Barre isaan waan hin yaamamneef akkanuma yaamina malee xalli jennee waa seenanii irra laallu nuti. Nuti maa godhuun beekne hinaaffaadha moo godhan. Sun dubbii hinaaffaati. Akka isan maashiifan taane nuti jecha ijoo natti fakkaate inni kun. Ayyee haa kunoo amma. Erga lukkuu ta'inni akkana bilcheessee booda lukkuun biyyeenii fi akkana taate akkana godhatteetu saniin booda erganaan iddee qullubbiitti godhatta. Qullubbiin tun afaan arabaatiin tumtee akka bilcheeffattee eega tolleessteen booda tumteessitti hurreeffattee jechuudha. Akkana fiddeetti nagattee afaan arabaatiin toom jedhamu. Toomanjeerii jechuudha. Toomanjeerii tan achirra ijoolleen ta'u eegdeetti qofalfan osoo hin ta'in tuni maqaa qullubbiiti. Afaan arabaatiin toom jedhee. Isiisan itti nagatta. Ergasiin fiddee yeroo takkaaf akkana walitti garagalfatta qullubbiidhaan wal nyaachisuudhaaf jechuudha. Bakka akkana taanaan hoteela banadhu waa nyaata akka ajaa'ibatti bareeda. Hoteela banachuun silbiyyee osoo hin ta'in abbaa ilmootii amma ilmoon narraa raftettiin kan hojjechaa jira. Ijoollee ni qabda. Ayyoo ijoollee ni qabda akkeen na gaafatta. Ilmaan shaniin qaba. Amma takka hundinarraa rafanii amma takka xiqqoodha. Xiqqoo yoo lafaa kaate ufaan kaayyadda waan taateef immoo adeemsiin sossobaa dalagaa waan taateef jecha hanga isin ka'eetti dafee dalagaa xiyya dafee dalagattee nyaata isiitis qopheeffadhee saniin booda akka tartiiba jiru irratti deebi'a. Amma kanaan booda imaamtiin itti naqannaa jechuudha jedhama duran. Egaa waan jira akka malee waan uumuuf titiifallee mana kana keessaan kushinaa kana keessaan qabnu titiifa jechuun qabbaneessituu jira. Amma imaamtiin qabsaadha akkana garamu gurguddaa jechuudha. Kana fiddee itti naqattaa. Erga itti naqatte booda wal nyaachifatta.